Okay. Dhiyoo tana naaf kuulleen kaanee kan dareenne jara keenya dhagaya. Gizee ganda dhayne keessummaa namni nu afeere. Kaanee ganda dhayne barcaa nu dhiyeessan, akka ajaa'ibatti nu kabajan. Barcaa keenya nu dura guuranii tuba jarri mana qulfaa hirriiba kutan. Ani waa quban qabuuti. Kuulleen gaduma baatee oluma deebiti. Intal maal taatee waan jaan kuulleen gaduma deebiti. Boodarra nagga godhateeti jarri eessa kute naan jette. Jarri asiin achi kutee mana nuti qulfaa hirriibaa bakka kanaan beeknuti. Gisii ol seenne alaa majlisuma nu kaayanii achuma waan nuti barbaannu hunda nu fide jarri. Qulfaan hirriibaa gama kana, sagaraan gama kana, matbakni gama kana irraan beeknu. Teenyi mana qulfaa nu naqanii. Amma gama teenyu gaa booda isaan shaa jedhanii nu gabbaan boo. Gabbaan. Hoggaa gabbaan akkana harka irra kaatanii dhufan laallutti himan. Lubbu. Nama amma wal fuudhe gartee. Nama gisee ani makiinaa keessatti akka wal taphachiisan, karaa kana akka wal taphachiisan. Ani daran isii daran isaan na gammachiise. Isiin gowwaan duraan isin dayyuusa. Isiin Jaalalan beektu. Isiin jaalalan beektu. Manaaf. Isiin jaalalan beektu, isaan beekamoo jaalalan. Laa hawla walaa quwwata illaa. Yaa haaliqa, dhiira akkasii naa kenni. Wallaahi jaalala akkatti beeku gartee gurbaa sana. Wallaahi akka gootoo dhiira akkasii hin taane. Hagan takka laal, hagan takka hojii jira. Dhiira jaalalan beekna mataa. Bara rabbi walitti hin fidu, waliin bara rabbi waliin qaqqaba. Rabbi waliin qaqqaba. Wallaahi dhiira jaalalan beekna ni heerumta rakkootu. Hin hammi ladhusi wajjin jiraadhus. Dhiirri raagisa karaa deemtu jaarsa keetii miti. Ifitti amanee si fuudhee miti taateefi. Akka si hojii taphatee hojii haa qobnu. Isa nama kana jirtu akka ati bare ifitti amantummaa qabaattu si godha. Amma intalti sabni illee hin bareeddu wallaahi. Nillee hin bareeddu. Nillee hin bareeddu. Taphan beektu Taphan dayyuusa. beektu. Baza baza. Ayyu guddoo. Ayyu guddoo. Ayyu guddoo wallaahi, ayyu guddoo dulloo. Ah. Takka takka siifaa rabbiin bultii keessa kaayee, takka teenya sana rabbiin ala Martifattee kaayee. buna dhaabdi. Martifattee wallaahi. Ah. Ayi. Oomee dhiisi wallaahi. Ayi. Anni isaa irraa jannatatti deemu ibaaduma rabbi. Jannatumatti jannatuma anis hanga naa hafe kana Wallaahi jannatumatti. Muniiraa tanyaan yoo garuu rabbii kana gartee irraa abdii muratanii, yoo rabbiin ka jaalala beeku naa kanne maashaallah, yoo rabbiin ka jaalala beeku naa kannine karaa khayri rabbiin haa qajeelchu. Laal, rabbiif miti, matuma kiyyaaf rabbiin haa qajeelchu. Wallaahi ani dhiirumas keessaa nan fadhu, bakka fedhee fuudhee rabbiin naa kannu gaafa qiyaamaa. Laal, gaabbinaa kaayeeti. Hudduu duuba nu kaaye guyyaa san makiinaa ni yaadattaami. Eh, wallaahi. Nuti hudduu duuba nu guuree isii gaabbinaa kaayyate. Jaartii isaati gaa makiinaan tasiiti yaa. Tasiiti. Tasiiti. Tasiiti fokkottuus bareedduus makiinaan tasiiti. Makiinaan. Silaa hudduu san haati qabeenyaa ana ta'uu qabdi turte guyyaa san, silaa amma isin Makiinaas keessaa bareeddu, makiinaas anaatu itti bu'ee deemu jira. Guyyaa san silaa amma isin keessaa qaamas nin qabaa zannaxeetiin deemu ture. Daawwitiin muraa'ee asitti gid godheetiin borsaa tokkoon isin deemanii beektaami. Silaa gaabbinaa san tiyya turte. Tiyya turte. Gaabbinaa san silaa tiyya turte. Duuba an hawwiin tiyya turte, isii immoo dhugaan tasiiti. Intala sana. Dhugaan tasiiti. Dhugaan tasiiti. An hawwiin tiyya turte silaa. Gabbee hulaa irraa bane. Ammas gubbaa sanuu naan geta. Furdina illee naga dhaabbata illee naan geta. Gabbee baruuraa irraa bane. Gabbee hulaa irraa banee akka aruusa nurra gabbuu see hafi. Wallaahi mataan irra guddate. Wallaahi gabbuu see. Akkana akkanan jee. Hin kufin jaan sanuu. Akkana akkanan jee wallaahi Hin guyyaa kufin lubbuu jaan barsanuu. Hin kufin jeeni bara. Hulaa irraa baneeti. Gabba. Ani garuu. Hoggaa seentu hulaa irraa banee, hogguu gabbuutu illee hulaa irraa bane. Wallaahi. Ilmoo irraa fudhee as gubbaa qabatee ammas. Fiizika. Lakkii wayilaloo tokko lama irraa fuudheeti qoma qabatee suuta deemu jaanii barantan. Suuta deem jaani. Wallaahi. Intalti baza baza. Baza baza. Waay wayyoo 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 wayyoo. Meerarraa dhiise. Rabbi walitti qajeelcha nama jaalala beeku. An nama akkasii kana qaba. Akkanatti akka alaabaa. Intaluma rabbiin yoo rabbiin kun subhaanahu wa ta'ala nasiiba rabbii intala bareeddu weelli kulli fakkaattu bareedduu tana rabbiin fuudhee mana caccaramaa tokko, makiinaa caccaramtu tokko keessa kaayee, intala basmaan wala quddusii takka fuudhee bakka bareedduu kaa'e. Dhuga. Fokkottuu akka basmaan wala quddus. Wallaahi. Nasiiba gaa. Si galtee ma? Nasiibee. Intala weeyluli kulli fakkaattu takka bareedduu jechuu bara weeyluli kulli. Intala weeyluli kulli fakkaattu bareedduu takka makiinaa caccabtuu fi jaarsa caccabaa takka itti kanneeti. Intala basmaan bala quddis, namni waan basmaan bala quddis irra fokkottu jirti nu bira ture. Basmaan irra nama qotaa. Basmaan bala quddis fokkottuu san fuudhee rabbiin. Jara kana labbee walitti fidaa. Basmaan quddus tanaafi. Tara walitti fidaa bara rabbiin. Amma silaa akkamtu gaarii beektaa? Basmaan balguddisii fi balaachoon silaa walitti fide. Balaachoon fokkota bara. Balaachoon wallahi ni fokkota. Naaf beeka, ganda keenyas ni jira. Basmaan balguddisii fi Geetaachoo balaachoo walitti fidee wayluli kullii fi silaa gartee maal tana Mahammad Amiin faa walitti fide. Akkamiin bareeda namni maqaa Mahammad Amiin gartee takka. Bareede. Bakki funyaan qaba. Asirraa kana qoblaa asirraa. Astaghfirullah. Wallahi wallahi. Si galtee amma guyyaan halkan kophaa galgala akkana hojii rafnee jaarsa kee egaa akkana cinaa rafee egaa namuu jaarsa fi ni qabaa mi. Cinaa ciisee osoo gangaladhuu jalaa baachuu kutee rifadhee dafee fiigee fiigee qabadhu jiru, maaliif kophummaan daddageamtee maaliif ni sodaadha, hedduu sodaattu. Amma eega dachiin faadii taatee waa dhabne kana jeenummaa horre, jeenummaa takka qalbii tanatti gartee. Qalbii dhugaatti himteeti yoo dhuftees gartee. Ifin daffa'aa waa hundi firaan dhorkaa. Waa jeenummaa takka nu dhufu. Jeenummaa takka dhufe beektaa? Dirqiidhaa beek. Jeenummaa dirqii. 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 Jaaladheetii miti bar. Dirqii. Amaarri maal jedhe? Waddoo Isaaqiin jedhe. Amma kana guyyaa tokko ana akkasitti mana keessa sodaattu turee miree hanga inni alaan galle lubbuu tana hoggu 7 qoonqoon nyaadhu, bakka gadumaan eegaa sa'aa inni itti dhufuu san yoo dhufuu baate lubbuutu Waswaasa. na rakkattee waswaase. Daawwanni sun mana qofaa miti. Wallaahi akkanatti hin dhaabbadhe eega hanga inni dhufu, hogguu inni mana assalaamu alaikum jee ulaa ol seene. Hafuura baafatta. Qalbiin sana wayyoo. Sa. Kanin duraan rakkoo jiru kanaan Subuun maal lubbuun filmi qo'aa kanaa yeroo jibbee ta'u jira wallaahi. Wallaahi wallaahi, lakki lakki. Ani banna qofa see. Wallaahi. Qalbii tana hafuura galfadheetiin gammadee mirqaa gisee inni dhufee gattaa'ee way dhuftee haftee dantaa ta'eeti, eenyu haajaa isa qaba firraa bakka feete taa'e. Bakka feete olii Bakka feete olii buli. Maal nuti bulii moo qofa? Ijaa mana kana keessa allaal kophaati ijaa akka ittiin jiran. Yes. Kan bar sa'aa san amma tana taate. Amma tana. Kijiba kiyya. Wallaahi. Wallaahi kijiba kiyya. Wallaahi dubbii haqaati. Wallaahi kijiba kiyya bar taa'i kophaa teen teessu ani moo an namatti tunaa jamu aslan barka inni yoo guyyaa 2 bulu dhiisi sa'aa 2 yoo inni dabarse lubbuun asirra akka kanaan akkas jechuu ture. Dhuga. Niimaa takka gisee farkaa qaban hin beekan. Rabbiin akkasuma jira. Wallaahi Sirri, wallaahi. niimaa tana Dhalaan gisee ni'iimaa tanan beektu gisee garteetti dhalaan takka koma waattee heerumte jaarsa guyyuma tokkichaan dileetti hojii isaa gooti. Anamma Irra guddin tanaan gaafa san ati moo ati alaa galtuus galuu baattus wooma takka mana kanarraa ati faayidaan qabdu hin jaani bar. Faayiduma takka illee hin qabu ati moo a'uuzu billah silaachumaan deemtee haftee faa hin jaani bar, rakkootti dirqittiin isa eegee bar. Dirqii haala qaba. Saahiba isaa faa bilbileetiin gaafadha. Gartanii har'a jee. Hayi abalu mana gaafatta kalee jee. Hayi wayi alaa nuu fidde jeeti kaa. Wayi si yaadeeti yaade. Bismillah namaa yaaduu dhabame hafuurumaa nu kannite. Akkas jennee itti boonnee itti boonnee gidee jaarsa rabbi nu jalaa fuudhee xuluqum xalaqaa godhe. Amma dhiyoo tana kophaan ta'a beekte mana keessa. Mana kiyya kophaa miti. Kophaan jiraa fi namni wayita bira jira. Hin jiru. Ammaa yaadadhe egaa. Yeroo kabara gisee takka takka gisee kophaa teessu. Tapha isin wajji taphattanii. Kaasetaa Filmii irra deebiste filmii. Lakki kaasetaa dur keessa sammuu ta'e tana keessa hogguu kophaa teessu kaasetaa dur takka keessa kaa'atte, namuu kaasetaa qaba beekadhu. Mee kaasetaa qaba. Namuu kaasetaa qaba. Kaasetaa jiru? Kaasetaa duruttiin irra deebise amma jiruun isaa hojii dabarse sana yaadadhe amma. Shir godhee shir godhee shir godheeti matuma kiyya kana keessa shir godhee gaggaragalchee gaafaan itti boone, gaafaan itti ka'e, gaafaan lolee Bashannante. Gaafaan deemnurraa faa je'een gaafa amma yaadadhe, ahii ana amma saree ka kophaa kuusa galu arra anumaa akkana kophaa ta'e, amma kaasitaa san keessaa dhokkiseeti anumaa akkasi kaasitaa san keessaa ofu jirtuma ulaala gawgoo godhan, amma rifadhe gaa, nam tokko na bira hin jiru, kophaa tiyya yoo miin jee iftahii as deemaa mi dhiirti yoo jirti. Hin jirtu. Dhalaan nam tokko na bira hin jiru. Cal deema gawgawgawgaw la godha jawwaalas godhetumaan mootummatti hin dha'uu deema bara miin joha. Min hin jirtu. Lokshinumaan erga 98 lokshin irrumatti erguudha. Gizeen shakam jee gallaalu edaanuu joollee arabaatiitu dhufee mana isaanii mana wallaalee mana kiyya dhadhee. Ta'alu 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 inzil hin jenne ree. Akkas lubbuun natti deebite. Ahaa hin jee. Se edaa faayidaan ati naa qabdu. Tana. Takka tanaan jee sila amma miin jettee gabbaata. Inuu ijaaddatu. Ijaatti. Isaa gatu taala. Isaa gatu taala. Si galtee amma? Dhuga. Sila isaa gatu taala. Sa. Miiniin san miin jechuun takkittiin san faayidaa isa qaburraa tokkorraa beekadhu. Dhuga. Eenyummaan mana kana eenyuun adda adda waan sanu. Dhuga. Okay? Akkasittiin qalbii takka rafaa jechuudha. Duuba amma jara keenya. Yeroo akkas jedhu. Dubbiin teeti. Ani ijoollummaatti na heerume keessaa beeku. Ijoollummaa jennaan dhugumatti ijoollummaa keessaa. Ijoollummaatti heerume keessaa beeku. Seenuma kiyya kan dhugaatii beeku wallaahi. Dubbii irra si fide waa hundaa beeku. Ani jaarsa kan nan fedha. Garuu jireenya kiyya hin beeku. Ijoollummaadhaami. Jireenya kiyya kana asiin qophee achiin qophee aqli amma qabu tana. Sammuu kiyya bal'inatti jaatti. Haamachuu taphachuun hin fedha. Si galtee bashannana hin fedha. Amma keetiin ijoollummaa sana beeta warra keenya galee beeta. Anuma ijoollummaa qabu sanuu beeka. Eddaan qabba. Wanti tun natti mul'anne. Duraan jaarsa kana as jalaa baasuun fedhu. Si galtee jalaa bu'uun fedhu. Wallahi. Akkasii mire. Wallahi. Bisan mana keenya akka eegalu. Kobaramte. Qabbanuma takka ilma takka waswaa sana gallakkisee akka maraatu na godhe. Amma hin beeke. Ummaati jala rafatti heerumee galte naan jedhan. Si galtee miila faa akkanuma akkana bu'aarra kaayyachuun fedha. Miiluma kana bu'aarra kaayyachuu faa fedha nuti. Miiluma kana bar miiluma kana naman teenye. Miiluma. Miilli kun lafa san taa'u. Miskiina wallaahi. Dhiirtu yoo akkuma keenya kana yaaddoo itti daddaan baate. Ni yaaddeetti. Ni yaaddeetti. Namni bultii keessa. Garuu muniiraati amma uffadha gaa bultii. Oogfatte arama. Ammaan tana dhufee dhiisee irraan kaayyan. Wallaahi nama dhiira irraan fadhe. Inni irraanfatte. Sheexana nama sharra qaban. Sheexana nama sharra Wallaahi qaban. irraan fadhe. Ta dhiiraa ture ganta kana jaajiftu. An dhiirarra qabri jaallatu. Wallaahi laazim. Haga misqaala zarraan akkatti dhagahamtu. Garuu bisi dambaa ta'uu sanis hin dhagahamti. Wallee. Sumaan naa ta'e wallahi. Waan akkasiiti laasii galtee. Ni maal gisee bira jiru hin beeknu. Hin beekan. Ana ammas dhiira keessa bultii biyya keessaa maa irraanfachuu didanii beektaa? Wallaahi osoo wajji rafuun tahin osoo waan takka tahin bara bultiillee ijaaree waggaa dheerallee hojii tureemi. Ani bultii keessaa wanti hanga ammaa irraanfachuu dadhabe abdii qofa. Abdii. Abdii. Rakkoon gisee sun dhufte. Wallahi. Ittiin Wajji mari'atan. waliin mari'attan. Waliin Walitti mari'atan. hirkattan. Yoo akka feete waliin dhabdan akka waan dhufu bakka biroo fudhee takka rakkina kana sirraa Sayyuu takkatti walitti Abdii hirkattan. bakka abdii takka irraa qabda. Si galtee? Wallaahi rabbi jaarsa keetii hojii rakkachuu fi haadha ta'e hojii rakkachuu wallabdi. Allah wallahi wallabdi. Amma haadha ta'e hojii rakkachuun xiqqishollee taatu si yaachifti. Jaarsa keetii hojii rakkachuu si yaachifti. Si jaachistu. Gartee dubbisan? Si jaachistu. Wallaahi si yaachifti. Si jaachistu. Maaliif ni beektaa? Jaarsa hojii maaliif ni beektaa? Maaliif himta lubbuu ta'e sana si himume? Jaarsa keetii hojii rakkachuun. Ana maka akka mataa kee jetti. Wajjis rakkadhe argee. Wajjis rakkadhe agaree. Si galtee moo? Namni lamaa fi namni tokko tokkoo miti. Tokko miti. Namni lamaa fi namni tokko tokkoo miti. Tokko miti. Arreeyoon kophaa deeme Muniiraan rakkoo tiyya kanaa beeku hin jiru. Namni rakkoo tiyya naa beeku hin jiru. Biyya namaa tana keessatti namni rakkoo yoo rakkate namni rakkoo tiyya naa beeku hin jiru. Hangaan an takka takkatti itti himu. Dimtu. Hangaan an takka takkatti itti himu rakkoo tiyya. Dhuga. Rakkummaan takka takkatti itti himu tunuu gariin kana amanuu jira gariin kana nan amannee jira. Rakkumatti geetanaa'u Dhuga. gariin kana amanuu jira. Gariin kana amannee jira. Sa. Kanummaan na amatee'u yeroodhaaf. Wayii akkasin rakkatte laaljoo akkam naa godhe. Rabbumaa jira. Rabbi jira. Karaa hammata qabu. Gariin waan inni itti himu jiru kanaa kanuma nan dhageenye jira. Kan Gariin dhaga'uus ammoo kan qubna garii dhiisi godhee nurraa jira jira. qabne nurraa dhiisi jiru jira. Qubna garitti namni rakkoo ta'e si wajjin hubatu jaarsa kee qofa. Jaarsa kee qofa. Jaarsa kee qofa. Jaarsi gaarii. Kan rakkoo ta'e tana itti adda baaftee itti hin himne kan ifii si wajji beeku jechuudha. Kasiif inni qofti wal wajjin wal mari'attan jechuudha. Si galtee amma ulaa gaggabattanii yoo rakkattanis walumaan mala tokko laa gowwaa shaatira tokkorra gowwaa lama wayya jedha. Dhuga. Dhugu sirrii. Shaatira tokkorra gowwaa lama wayya jedha. Wal mari'attanii akkami furanna. Si galtee amma amma laa yoo nama lama taatan Shakkiin osoo shakkiin jiraachuu baatte jiruu addunyaa jannata. Jiru. Yaa yartiittu shakkii waswaasa iftoomina. Iftoominni yoo jiraate. Addunyaa kanarratti wanni bultii mi'eessaa hariyaraa isaa beekan wanni bultii mi'eessaa addunyaa kanarratti ni beekama. Wannummaan amma hiree kanas mokkore bara arke jirus kophuu mokkore arke waa hunda mokkore agarreemi. Namnummaa maanaa bultiitiif maanaa armannummaa beeku naaf si caalaan jira moo jira? Wallahi hin beeku hin jiru. Wallaahi ani ni'iimaa bultiin qabdu fi ni'iimaa wallummaan qabdu osoo kitaaba barreesse. Kitaaba barreesse. Wallaahi kitaaba kan barreessan. Dhuga. Wallaahi kitaaba addunyaan irraa fudhatte hin barreesse. Si galtee ni'iimaan tuni bultiin tuni oowwa tokko qabdi. Bakka Waalaikum jaalalti salaam jirtu. warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Bakka jaalalti jirtu girrigirri hin dhabamtu. Si galtee girrigirri kan keessa ammas ni'iimaa guddootu jira. Tuskannootti illee takkaa jira. Abdiilee dila takkaa jira. Waan gartee mi'aawaa hadhaawaa takka. Si galtee waan akka takkaa takka wallaahi hiikkaan isii namaan galtu. Laal. Baay'ee bareeddi bultiin. Bultiin gaarii. Bultiin gaarii. Akka foon karkarrooti harmallummaan. Bultii harmallummaa fi foon karkarroo akka tokko jedhan Akkamitti? Fakkeenya kan nuti. Akkamitti? Foon karkarroo kun waan xiqqishoo takka faayidaan isaa irra caalaan fokkottu. Irra caalaan fokkottu. Irra caalaan Fokkottu. 190% fokkottu. Fokkottu. Waa xiqqoo takka. Si galtee rabbiin kanaaf haraam godheera faayidaa takka hin qabdu. Dhukkuboota dila of keessaa Amma waan takkaa jira. Akkasi harmallummaan. Amma laal waan takkaa jira. Harmallummaa kana gariin ka fedhee harmallaa ta'uu jira. Gariin ammoo ka dirqamni harmallaa isa godhuu jira. Ka dirqamni harmallaa isa godhuu jira. Obboleeyyan kiyya harmallaa ta'uuf haqa harmallaa dhoysuu miti. An amma harmalla isin harmalla. Garuu haqa himuu fi tahuun tokko miti. Akkasi beekaa. Amma gariin harmallummaa tana gariin kanuma harmallummaa tana jaalatee das isa jettee itti jiraachuu jiru jira. Dhuga. Gariin osuma harmallummaa kana hin feene ka dirqamni harmallaa isa godhee jira. Shamarran kana keessa. Gartee moo? Fakkeenyaaf warra das je'e warra harmallaan itti das jette keessaa muraasaan maqaa kaasa. Dhageeyaa warra harmallaa jaalatu keessaa muraasaan maqaa kaasa. Warri harmallummaa jaalatu dhibbarraa harka 60 70. Warra harmallummaa jaalatu. Dhibbarraa harka 50 Wallaahi goona. dhibbarraa 20 10 hagasi. Hangasi. Warri. Dandeenyu akkana jiraannaa sanduusha nyaachaa bakka irra hunda nyaachaa bakka bullee nyaachaa bakka feene bullee oollee namni nu gaafatu hin jiru alaa mizaaja keenya oollee bullaa warri jiru tokko warra rabbi sodaanne. Sodaadha. Warra rabbi sodaanne. Wallaahi dhugaa kee taate. Dhaggeeffadhu. Dubbii haqaati. Warra rabbi sodaanne. Rabbi sodaanne. Warra ilma namarraa hin qaanfanne. Hin qaanfanne. Warra bakka waan itti dhufteen karaa maallaqatti argatu waan fedhe dalagu. Warra aariin kabajne nama hin kabajne. Hin kabajne. Warra kana. Warra waan itti dhufteen karaa hundattuu Qabeenya waan qabu qofaaf konfidansii qabu. Konfidansii qabu. Ifirratti gartee ifitti amantummaa kijibaa ifirra baadhatu. Warra sani. Warri karaa ofirra godhe bultu. Warra dhiirti abbaa feetee ta maallaqa qabdu deemuun. Maallaqa qabaannaan inni maallaqa dura qabaa jala kutti. Jala kutti. Sodaa rabbi hin qabdu, sodaa namaa hin qabdu, waan maqaa warraa dheeytu. Akka sani. Jala kutti. Dhageeffadhu gaa jala kutti. Tokkoffaan tana. Ta lammadaa warra amma warri sodaa rabbi hin qabne jennee jirra. Warri harmallummaa fedhu warra sodaa rabbi hin qabne jennee jirra. Ta lammadaa harmallummaa ta feetu ta dhiirti jiilchite. Ta dhiirti jiilchite. Ganamaan isii daa'imaa dhiira seentee. Sun akka dhabarraa akiraa warra. Akka dhaba akiraa warra dhageessee ma ta dhiirti jiilchitee jira. Intala gaarii dhiirti battuu rabbi afaan buusee baareeytee jira. Sun ana. Baareeyte gartee dhiirumarraa baareeytee jira. Baareeyte. Dhiirti battuun dhalaa qaceeltuudha balleessiti. Sahih. Akkas inni karra. Dhiirti battuun dhalaa qaceeltuudha haaqqeessiti. Wallahi akkas inni Dhalaa naamusa qabdu haaqqeessiti. Dhalaa nama arrabsu hin arraba barsiisti. Akka bultee haraaf irra gootu godhu. Dhaggeeffadhu mee. Dhalaa warri kabajaan guddise, naamusaan guddise, qaraasisee guddise. Rabbiin fuudhee gurbaa tokko badatti rabbiin qabnaan intalti san ayaa akkasii dhiira biraatii wajjillee jiraachuu dandeessu. Jiraachuu dandeessu. Tokkoffaa intala warri naamusaan guddise yoo gurbaa badatti heerumte akka biraa yoo dhabe shiishaa barsiisa. Ka sijaara dhugu sijaara barsiisa. Ka farshoo dhugu farshoo barsiisa. Intala naamusaa dhuftee mana isaa kana hojii jirti jaarsa isiitti ni jaalatti waan inni godhe dirqama gooti. An dhalaa naamusa qabdu isa shiishaan dhuyne guyyaa heerumte jaarsa isiitiif shiishaa shiduu qofaaf jaartiin tiyya mana keessa shiishaa dhuguu natti hin dhiiftu takkaa shiishaa irra naan keessu ibidda naan qabsiiftu cilee isin bartu malee jee dhiira jaartii shiishaa barsiiseen beeka. Dhuga. Dhiira jaartii shiishaa barsiiseen beeka. Dhiira jaartii farshoo barsiiseen beeka. Ifi farshoo dhugaa. Farshoo barsiiseen beeka. Dhuga. Si galtee ma? Tuni ayaata isii jaalalaanii waan warra isaanii biratti hin godhin intala kabajaa qabdu nasiiba rabbi tolchee akkasi nasiiba isii sanitti laaqee biyyetti laaqee amala isii jirjiiree namni namaa kun amalli ni jirjiirama. Ni jijjiirama. Yoo dura Amalli guyyaa keessanii bada akkamiyyuu itti muniiraa biqitti waan takka naa keessatti dhalaan bultii jaarsa hamaa mudattee gartee bultirraa hanaayte bultirraa baarayte. Isii fi dhalaan ijoollummaatti gudeedamte. Dhalaa waggaa 6, waggaa 7 gudeedamte. Akka tokkocha qalbiin isaanii. Akkas. Abadan dhiira hin fedhan. Akkas. Amma gaa kuullee tiyya. Amma gaa Asumattuu. dhalaa akkasitti gizee dhalaan jara keenya dhaabbadhame. Waan kana jalaa siis akkas godhe. Duuba. Ni dhagayama jara keenya, ni dhagayama. Ni dhagayama. Gidduu miira keessa jira. Takka akkas. Dhalaa dhiirti jiilchitee jaan bar badanii bar. Lakki sirrii bar. Dhalaa dhiirti jiilchitee dhiiruma san jalaa gabbaatee amala isii ka warra isaaniiti isiin ittiin heerumte san jirjiiree, farshoo barsiisee, jimaa barsiisee, sijaaraa barsiisee, amala jirjiiree, intala afaan safuu beektu, afaan qaanyiin dubbanne isa bira dhayxee maarree haadha teetii jaan isiinis gurratti ama akka itti Oromoon ollaanuu guyyaa 40 booda amala waliin dhaalaa jan. Ollaanuu unkaan nama mana keessa hojii galuu dhiisi, ollummaan kunuu guyyaa 40 booda amala waliin dhaala jan. Nama gizee guyyaa 40 miti gaa baatii 40 mana keessa hojii galte amala isaa dhaaluun dirqama jechuu. Yoo intala naamusa qabdu Rabbiin nasiiba sii jallisee gartee abbaan isa karma cal jee nikaa itti godhee gurbaa baalagee dhayte, gurbaan baalageen intaluma naamusaan warra isaaniitti Karraba. guddattee karrabeeti maarree haadha teetii jaan, isinis booda maarree haadha teetii jettiin. Ijoolleen jetti. Dirqama Isiin isaa. jettu. Yoo fedhe ijoolleen jetti. Ijoolleen jettee ijoollee irraa isa kutti. Tokkoffaa afaan qaanii barsiisa. Lammaffaa amala sii jirjiira. Amala sii jirjiiruu araada garagaraatiin. Intala shiishaa takkaa warra isaaniitti hin dhugin shiishaa barsiisa. Intala farshoo takkaa gaafa warra jirtu farshoo dhugin farshoo barsiisa. Amala addaa jijjiiraa jechuudha. Guyyaa isii if jibbitee aakhira dhooyte dhiistee deemti. Ganaa dhiiratti hin dhiyaattu isiin. Ala kanaa maal gooti? Kafeete jala deemti jechuudha. Kafeete jala deemti, kanuma maallaqa qabu fudhatee deemmataan. Dhuga. Si galtee ma? Tuni ganaa dhiiratti deebitee dhiiraa wajjin bultiin hundi sanuma seeti. Dhiirti hundi Sanuma sanuma seeti, ni seeti. baareeyti. Ni baareeyti. Dhiiratti ol deebitee ganaa dhiiraa wajjin jiraattu. Ala kanatti akka feete taati. Boodhiis isin jette harka kana sijaaraa qabattee, harka dhiiratti harka kanatti jimaa qabattee. Kalaas ayaanni si guutuu dammartii jechuudha. Hireen ganamaa akkasin nama dammartii. Shamarran keenya dhiiran taanetti hin seeninaa. Ammallee bultii kana namarraa laalu. Laala. Laala ni beeyta. Akkamitti jii? Ni beeyta. Beekamee. Dhaabbadhu ni beeyta. Laala ni beeyta. Beektu wallahi. Dhagee ni beeyta. Akkitti beeyta. Ma fakkeenya miti ni beeyna. Ijoolleen ammoo amma daddalattee xixiqqoo lafaa kaate tun gaafa dura gaafa lafaa ka'u dhiira jaalachuun ture. Garuu gisee kan naa beektu. Dhiira jaalachuun ture. Gaafan dura lafaa ka'u. Maal isaatiin jaaladha beektaa? Deeminsa isaa, kofoo isaa, uffannaa isaa. Hudduu asirra gabbuusee kofoo kophee miila tokko irra jetee akkanatti shaashii asii hidhatee akkana kajuu akkattiin dhaabbadhee wayii bareeda Akka gurbaanii. rapparoota addunyaa si fakkaata. Keessaa afaan jajallisee inni na jejjennaan qabame. Dhuga. Amma ijoolleen ammaa akka keenyaa Faashinii yeroo sanii jala nama deemu ni jaalatta ture. Zabanni jirjiirame amma. Amma zabanni jirjiirame. Zabana ijoolleen ammaan tana qarootiidha isin. Warra akkasii san firraa eegaa. Haga fedhan garuu ta'aa taane walaa amani muniiraa ta'e. Umriin si bilcheessiti. Barumsni si bilcheessa. Amma naaf ati nama kana bar. Akka jee asirratti waa siin jaa. Akka jee ka qubee ta'e baase san. Ka qubee ta'e baase san tokki jee. Gurbaa san keessaa waan takka ta'e. Ka kuullee kan. Gaaf dura biyyi wal jala. Ayatti deebina. Akka jee nama sadi sobuu yaalinaa jee. Sadeen jennaan ijoollee nama sadi firraa eegaa jee. Akkam jennaan ijoollee amata 20 qoonqoo wajjin nyaatinaa jee. Isin saamti. Sahih dhuga. Jaalassanii jaalmaaree jee beekan Mr. Maaree santu jee. Maastaruma jee. Mastarti jee. Nama amata 20 qoonqoo wajjin nyaatinaa jee. Isin saamti. Nama amata 30 wajji karaan deeminaa jee dadhabeen beeku. Nama amata 40 shawwaduu yaalinaa jee. Sahih waan dhugaati. Ana mana namni shawwaduu hin danda'u. Abadan. Numa du'a malee. Dhuga. Hin shawwadamu nama. Shawwadamu. Hin shawwadamu. Rabbi jala rokotee malee. Hin shawwadamu nama. Shawwadamu. Maaliif bilchaadheetiin jiran fuduree. Sa. Akka namatti ilaalee beeku. Anamma keessattuu inni bultii rakote. Adama namni maal maal jedhamu. Wallaahi muniiraati dhiira takka baruudhaaf. Dhiira takka baruudhaaf. Saa'iba isaan gaafa. Nama tokko baruudhaaf saa'iba isaa gaafadhu jiraaf jira. Oromoo keessa. Hiriyaa ta'e himi waan taateen si himaa sanii bar dubbiin ani hiriyaa isaan barbaadu. Akkanumatti ilaalee duubni isaa wanni jiru gartee maalirraa akka kuteen beeku malee amala akkam akka qabu nama akkam akka taate akkanumatti hin beekee faama. Akkanumatti hin beekanis. Anis akkanumatti hin beeku. Wanni qubatu na dhorkee bultii gartee ijaarrachuudhaaf hamilee na dhorke. Akkanumatti irraa qaraame akkamitti shawwadamaaf jaadhe akkamitti shawwadamaaf Hin shawwadamtu. hin shawwadamu. Anamma akkasirra silaa. Na shawwaduu yaaluu sanirra silaa dhugaa naa himee dhugaa sanii hojii jaaladhe. Maasalaama. Anqoo maallaqaa jee. Dhagaye, nama jaalattu tokko badii isaan gartuu bara. Hin gartee. Dhugaa Rabbii yoo dubbachaa taate nama jaalattu. Anammoo osoo laalee arguu namaan jaaladhu farshoo isaa dhugu. Bar gartee jaalattu. Jimaa isaa qama'u. Sijaaraa isaa dhugu. Du'uuf akka nama deemutti illee haa qophaa'u. Guyyaa 2 hojii jaalala dabarsee sadaffaa aduu. Dhuga. Guyyaa lamaan jaalalaaf bira taa'ee sadaffaa aduu. Aduu. Si galtee amma Jaalala kalli walli namoonni du'aa misa. Akkamitti jaalatu? Akkasiin jaa fakkeenya sitti badhagee dhugaa. Ana anis dhalaadha. Dhala. Anis dhalaa misa. Dhalaan keessaa waan jaalatte takka irrina isaa numa dhagartu. Hin agartu. Irra ka'asii bareedaa maallaqa qabu qashtii kun si barbaadu ka'asii quba'u harka kanaan xaasaa farshootii fi harka kanaan jimaa harka kanaan sijaaraa baalagee jijjigaa har'a deemu kana jaalattee ofe. Wanni isin jaalatu Hin beeku. agartu beekta xaasaa saniiti. Hin agartu. Hin agarte. Rabbiin doomse. Doomse. Si galtee amma waan akkanaa kana firraa eeguun barbaachisaa. Garuu akkasuma wajjin nama tokko keessa jaalattu. Akka nama madaaltala sammuun namaatu beekama. Miizaan ilma namaati. Sammuun tun miizaan ilma namaati. Akkana laaltee ilma namaa kana yoo gartee 60% 70% gaarii qabaate 40 irraa hammilatte irraa baadhatta. Si galtee akkasirra jaalalti si qabdi malee jaalalti dura ilma namaa hin qabdu. Ilma abbuma fedhe ilma namaa dura jaalalti hin qabdu. Jaalala jaatii qaboote. Jaalala jaati. Jaalalti jaa qaama kana laaltotuma irraa qabamta. Jaalalti yaa umrii hin qabdu. Gaafa keessaa barte ni dhiista. Si galtee kanaafuu ammoo ni jiru nama tokko miizaana gootaame yoo aqlii horatte.